Bareeda inshaallah. Dhaabbanni malee shaddaan isin mura akkami gamtee duduffaati. Tasaffaate. Usmee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan nagaa fayyaadha. Ramadaana gaafa Haareetti isin irra deebi'ee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viidiyoon kun soomana guyyaa 15ti maramee garuu gallakkisuun naaf hin mijoofne fiinumaan irraanfadheeyuu boruun gaddeessiftaan maan gaddeessoo zoozoo kunoo eega soomanni ba'ee baatii deemu kana arge saniifuu viidiyoo soomanaati garuu gaafilee babbareedduu waan keessa jirtuuf jecha laalaadha yaada keessan jala akka naddaan isiniin jaan gadhuma viidiyoo kana. Har'a gaafni zamaan jannaa wajjin isin dhufee jira gaafii gaggabaabduu xiqqishoo takka isiniif gaafachuudhaafi. Hidha gaafni sagaleen janna assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hundaa wantoota keenya akkam nagaa fayyaa qabdan baga jiraatan jiru Ramadaan kariim akkam nagaa fayyaa qabdanii jirtan. Ramadaan kariim jechuun haraami takka numaan dhagee. Wallah. Ramadaan mubaarak jaataan. Ayyee Ramadaan mubaarak haa taatu. Okay, gaafii muraasa hanga xiqqishaa tokkoon gaafii soomana keessa waan ta'eef waan bareedaadha. Namni hedduun ni beeka jee yaada lennuu namni keenya amma islaamonni jaama hedduu kana diinatti achi garagalanii amantaan isaanii itti fardii taatee jirti. Hedduu amantii jabeessuu eegalanii jiranii. Maadaalik gaafii muraasa hin jennaa gaafadha jeeti. Hanga kana nama beeki jeen abdadda silkii bareeda kan. Kuni. Okay, achi booda isin gaafii na gaafachuu dandeessi jechuudha. Ana dura gaafii muraasa ishee gaafata. من هو النبي الذي سخر منه قومه؟ نبيين أمني إساء تكا إمو جرا يعني إيه أمني إساء إتي هنجما قولي تكا إمو إني نبي توسا هنتي هنجما قولي نبتي قوسا النبي خمي. نبي نوح. نوح برافو. يس. شنو ما أنا بعد. سيبي خدنا بكا غير شرب بلا ما سي خدنا كده. أوكي، نبي خينيا من هو النبي الذي نقل بعد موته من مصر إلى فلسطين؟ نبي خينيا خايجد ويبود مصر إلى فلسطين تي جيف من نبي خميني. نبي إبراهيم. نبي محمد صلى الله عليه وسلم. يونس عليه السلام. أوكي، نبي خينيا خايجد ويبود مصر إلى فلسطين ليس النبي يونس عليه السلام. أوكي. أوكي، من هو النبي الذي من هو النبي المدفون في نهر النيل؟ في نهر النيل. نبي كان يقع نهر بشان النيل خيستي أولا إنه تنفع ولا لم قبضوها. ولا نبي أبليين فري سديك أبو أبليس أمة إسان تاني فري سديك تنو إني أبليس أمة إسان فري تكك أبي سأوجي فري لم خو أبليس أخونا سب قدر خيس الدربان كان. Isaati kadhaa obboleeyyan saddeettan fuudhanii abbaarraa fuudhanii abbaadhaan hojjata hojjetanii kadhatanii fuudhanii gaara keessa geessanii boolla darban. Yusuf. Alayhi salaatu wassalaam. Okay, gaafii hanqanan gaafachuu dhufee jennaa har'aan tanaa ittiin siif fufumu. Lakkina si gaafata. Okay, na gaafadha. Amma gaacabaa jennaa hammeetiin jira jennaa gaafii muraasa takka na gaafachuu dandeessi tafi. Tafi tafi. Gaafii asi gaafadhu yaani gaafii kaatana gaafatee jirti yaani si waladda. Gaafii asi gaafadhu مخالص كايرو يوكان مصري أكمل لالته. كايرو يوكان مصري حالة بريدة تلالي كايرو جم بيا بريد تودا بيا نمني خيسة بقطة تفكرني بيا نمني خيسة شاف فتح جيب الرجراتو أكسمس بيا نمني برنوت التبرتو بيا إباداتي نمت بيا خطي نمك أرادي هنك أبني بيا خنا خيسة خلو فيه هدو قراتي نسدو جرتي يو إلمان بيا خنا قد فتن لي إلماني في برنوني سمو ساني في دين هدو جرا نمني بيا لا جرون في بيا خنا بر إلمام أسيب برسي فتا كايرون لايك أوكي لايك إيه هاي قابل لما تانية Fageenya gadi ijoollee ta'e kaanus fi nahla akkam ilaalte yaani maaltu si dhagahu jira waan akkamii jira maaltu jira jechuudha. Adda fageenya keenya akka isaanii hedduu adda fageenya isaanii hojii fagaachuun gani ulfaata. Kana yeroo hedduun ja'a garuutu inshaallah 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 yeroo muraasa keessa fuula galachee yaada yoo rabbiin kan inni nuu katabee jiraate bakka itti rabbiin katabee wanni takka wanni rabbiin ni tahaa wanni kun jee katabame ni taati jeetii yaada. Namni yeroo guddaan tiktok irraayis maal irraayis hedduu haasawanii ilmi namaa kun jireenya isaa dhuunfaa isaa qaba jireenya kiyyaan kan miidiyaa irraatiin qaba kan dhuunfaatiin qaba jireenya kiyya kan dhuunfaadhaa kan miidiyaa duraa hedduu namni hedduun baruu yaada san baruun dirqamaa miti maaliif ani. Jireenya kiyya jireenya dhuunfaa kiyyaatiin qaba. Waan sila miidiyaa rabboo qabaatiin baasa, waan miidiyaa rabboo hin qabneen baasa. Saniifuu adda fageenya kiyyaa fi ijoollee xiyyaa hedduu ulfaata. Garuu namni tokko tokko ifii biraa deemtee ifa mara taatee jedhanii haasoo dheeraa tokko haasaanii, qaddara Allahu maa shaa fa'al jedhanii, waan Rabbiin fide wanni an godhuu danda'u hin jirtu. Garuu hedduu ulfaata ilmoo hojjette fagaachuun. Garuu waa hedduu fuulduratti harkeetiin taammaatuma sabbaru jira, obsu jira. Hayyee, gaafiin kanumaa jiru fakkaata. Abbaa manaa kee tokko. Awwayaanuu Yaassin. Yaasin hojjette fagaachuun isa hedduu ulfaata akkuma ijoolleeti. Rabbi nageetti haa ta'u, fayyaatti haa ta'u. Okay, gaafiin itti aantu gaafiin afuraffaati jira. Fuuldura keetii yaada akkam qabdi? Karoora maalii qabda? Malee karoora akkam taasisu tumattee qabdi? Gaafiin teetaa afuraffaati miti, sadaffaati, gaafiin sadaffaa. Wayi qaali. Gaafiin te sadaffaati. Gaafiin kaayiroo akkamiin ilaalta ijoollee adda beeksee ta'e ciqoota gaafa sadaffaati wanta gurguree biraa lakkaa'ame. Gaafiin teeta sadaffaadha. Karoora kiyya kan mustaqbalaa waa himuun gaarii miti. Karoora kiyya karoora bareeda, inshaallah. Dhaabbatu maalee soddaan isa mura bitatu. Akkami qabdi sadaffaati? Sadaffaati. Usumee Kaayiroo dhufu akkamiin ilaalta? Gaafiin te waayii. Toltoota gartanii. Gaafii si mura. Irraa muriin abadan, irraa muriin angeessan jirtu irraa immoo. Raachuu. Hai, asumaan na xiqqeessee ani itti yaadeen gaafii xiyya afuraffaa jee akkamitti bakka keessa yaadee bareegee tolqata buuftee keessa yaade takkaffaa akkamii biyya laata, lammaffaa kaanus, sadaffaa abukaanus. Afuraffaa. Akkamitti akkas? Ani hola akka ani yaada ijoolleetiin ni jira, xiqqishoo yaadu dhiisee hin jira. Si xiqqeesseetiin ifii xiqqaadha, nama xiqqeessuuf gisee yaalii godhan ifiif xiqqaatanii boolla hogguu qottuun fageessinii ifiif itti darbamtaa waan jiru takka irraa takka tunis fakkeenya. Okay, gaafiin afuraffaa mustaqballi gizeetti dhiyaatan tola. Mustaqbala wanni jaamaa fuuldura kiyyeettee fuuldura fi himuun gaarii miti. Rabbi qaalinni inshaallah inshaallah yoo Rabbi bakka guddoon nagahaa karoora dheeraadha qabnaa, karoora sana gizuma irra geenyeen gaafa sana akkanaan jee irratti alhamdulillah kun wayii jee himuu fedha. Du'aamatti naaf haa godhanii hordoftoonni kiyya. Wallaahi hordoftoota kana wayi mee hordoftoota kanarraa gaafii takka na gaafadhu, mee hordoftoota kana jaalattu? Mee tanuma na gaafadhu mee. Akkam jaalattu? Hordoftoota kiyya kana wallaahi al'aziim hedduu hedduu hedduun jaaladha. Habba tokko tokko bichaan keessaan jaalanne. Tokko tokko san na gaafattanii nima. Gaafii tan hunda naa qopheeffate irra jenna. Okay. Hordoftoota kiyya wallaahi hedduun jaaladha. Onnee xiyyarraan isaan jaaladha. Hordoftoota kiyya jechuun nama waa hundan na cinaa dhaabbatu, yaadaan koomentii barreessanii, nama akkana garaa kiyya akkatti adda baqeessee akka waan akkana keessa kiyya arganiiti. Hanqaanan if beeku daran na beekanii, hanqaanan if yaadu daran na yaadanii, wallaahi hordoftoota giseen jiru bakkaan isaan kaa'amuu qabu ani akkasii. Gaafii ta'e shanaffaa hawwata jaaffaa gaamaalee. Hin beeku. Haasawaan kunneen jirra. Hayyee. Warra koomentii siin barreessu keessaa warra koomentii irraa maal ilaalta walumaa galatti? Warra koomentii irraa wanni ilaalu, warra koomentii waa hedduudha jechuun jiranii, hedduu hundaa miti. Hordoftoota jechuun wallaahi 99% yoo namni takka koomentii hin taane koomentii jalannaan jee naaf barreessee barreessaniif dhaqanii arrabsanii fi foon arrabsuu baay'ee akka aanan itti gammadu. Ilmi namaa amma sodaadhaaf koomentii takka naan barreessu wanta arrabaa. Maaliif jennaan ani kanneen ifin hin deebisne. Kira jedhanii dhaqanii bira. Nam afur namni tokko na arrabsaa mi, shan, jaha, torba faa dhaqanii Akka ribbil tana jala laal. Ribbil tana jalatti akka wal arrabsanii gisee san laale bakka anni jiraami hordoftoonni kiyya narraa daafa'u, narraa loluu, bakka kiyya akka kiyyaa tahanii narraa dubbachuu hedduu takka wallaahi laaziim hedduu takka onnee xiyyaraa na gammachiisa. Saniif takkaa seenee nama koomentii fokkatu si barreessu jala seenee deebisee hin beekne hordoftoonni kan Hordoftoota kiyya wallaahi tanaafin bara hedduu isaan jaaladha, hedduu wallaahi kan yuutuuba kanarratti dalaguun naaf hin mijju, inni hedduu dalaguu yaalii godha, garuu waan takka takka gizeen gadhiise ijoollee xiyyarraayis fagoo waan hin jiru hedduu na dhagahama, hedduu viidiyoolee gadhiisuun fedhu hanqa Rabbi isaan hojjennu deebisu, garuu yaalii numaan godha. Saniifuu koomentiin takka takka 100% 1 au cinaa takka mush takka guutuu miti, takka takka jechan taaneettu jira. Ilmi namaa jireenya qaba. Jireenya qabu kana keessatti an jireenya dhuunfaa mataa kiyyaatiin qaba. Miidiyaa gubbaa yoon fi ammoo ol bahee jannaa wajji kofil jira. Yookiin giseen kaameraa kana cufee kaa kiyya dhaamsadhee boo mala ijoollee ta'e yaadadhee, yookiin waa hedduu jira jireenya kee kana keessa, mustaqbala kee kana keessa waa hedduu jira. Fuuldura yaaddata dabarte yaadda. Jireenya kee keessa jireenya adii fi gurraachaa jira. Adii kana miidiyaa irratti ol baasta, garuu gurraacha san miidiyaa irratti ol hin baastu. Maaliif jennaan sirraa muufatan namni si jaalatu kun, nama si jaalatu kana waan gammachuu agarsiisuu feeta. Bakka guddaa gaheetiin amma bakka guddaa gaheen jira. Rabbaalee kiyyaa hojii isin garsiisuu fedha malee hamtuuti yeroon bakka xiqqoo ta'e isin garsiisuu hin fedhu. Sanumaafuu insha Allah hordoftoota koomentii takka takka tan taane tan namaa barreessuu jira. Jireenya namaa hunda akkanatti akkana keessa baruu yaaliin godhina. Maaliif namni mistira dhuunfaa fi qaba, jireenya dhuunfaa fi qaba, waan miidiyaa irratti ol baasanii jiru, waan miidiyaa irratti ol hin baasnee jira. Wanni ol hin baane hundi sababa irratti ol hin baane qabdi. Sanumaafuu akkanaan jaan hedduu takkaan isin jaaladha. Jenna akkamitti kabbadde hordoftoota dhiiste? Annu wallahi dhiisu kanaatti. I love you wallahi. I love you too wallahi. Hedduun jaaladha jennaa tana dhugaa immoo kan qabdu jiraatu hojjetu deebinu. Yoo isinitti tole ni marratti deebinee koomentii babbareedduu viidiyoo kana jiran akaayaa kattee aan turutti isin mara. Nama komanti fokkottu barreessa. Anis akka mutaatti rekoordaatti komanti yoo ta'e reebbin balleessa. Nu godhini lakke nagaatti. Yeroo.